Badii garuu daruuti. Baay'ee galatoomii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Ummu Kaanus. Naa obboleen kee wanta isin bee akka obboleen keenya eegamtanii fi eegamtanii keessan eegamtan abdiin sirraa qaba. Aaroon nurra fincaanii tajaan sinii sirna fincaanii madri farqa nurra fincaanii takka keessan fincaanii takka nurra fincaanii. Alma obboleen kee har'aan tana ganama subiidha wallah ganama irraa sa'a takkaa fi cinaadha sa'a lama hin taane jechuun. Maaliif sa'a tana kaatee fi dumarta maqaan jechuun keessa yeroo lamu guyyaa muraasa booda eenyuma Raaheltu yookaan arginitu haflaa manaatii tanuma akkamti anis dhiyoo sana godheef ummaaf naanis na dura gootee san godhuu deemaa jechuudha. Saniifuu hanganamaan hin gabbahee huccuun ittiin dhiquu fi kana kanas laalladhee isiifis suxootaa kannaa jechuudha. Kannaa waan takka takka laalee fi bituu fi deemaa jechuudha. Laakiin Yaasin mucaasi bira dhiisiin deemannaan na biratti hin dhiistuu naan jedhe. Saniifuu ammoo an ganama subiidhaan ka'eetiin osoo inni rafu jiru hirriba irraa yoo ka'ees akka ka'eetuma isaan bira dhaqu jechuudha. Akkasii ka'ee subiidhaan gabbuu deemaa jechuudha. Laa'ijatii alatti himna hirriban qofni isaa malee rafeessi. Kaanus inni xiqqoo isin garsiisa. Qosotoon kan magaalaa dhaqee magaalaa fi waa'een isii bitee fi kana kanaa isin yoo maruu turtii gaarii naa jechuudhaan isin jaa. Kunuutii kaanus. Nageetti ummaatii hirriba lafteen qayin. Akkuma agartan kaanus rafu jira. Kisiidhaan kayetiin osoo inni fiinnan kaane deemee dhufaleen nu yaasin. Kakatee jira sirraa hin qabu naan jee jechuudha. Fakkeenya danda'u deemsuunis waan fagoo taasisu dafeetiin ka'ee ganamaan dhaqee faxaraan kun ganaan dibbee faxara godhe jedhamu. Osoo saasin saaniin kun magaalaa keessaa huccuu hunda kunis lallaaladhee isiifis kan laalaalee dafee deebi'ee hanga dhuma viidiyoo kanaa like share godhuu hin raawwatinaa naaf jira. Hordoftoota kiyya ganama deddeemuun tana qabdi ganama deemuun cufaadha dukkaanni mahalli hundi cufaadha mahalli tokko duraan taa'u jira ta'e sitti cubareetti gurguran laakiin cufaadha. Sa'a takka booda bannanaan jiraan amma sa'a 2:40. Ilaa hanga sa'a takkaas taa'ee eeguu qaba jechuudha. San booda bishaan banuma laakiin namni dalagu hin jiru jedhamu kana kun. Mahalli huccuurraa bitan cufaadha. Saniifuu mahalli isiidhaaf fannaa bakka irraa bitan isin deemu jira. Hanga isaan bananii jechuudha. Ganamaan deemuun gaariidhaan see laakiin ganamaan deemuun gaarii miti. Cufaadha. Ganama hedduu deemuun sooma sadii booda taate malee. Akkasii achitti deemna. Saree jira. Hin deebi'a. Wallah dachiin caliila wanti akka hin jirtu. Sodaadhee hin jirti yaa'u. Obboleessa kiyya ammaan tanaan ol seene. Laakiin kannaa isin bituu hin dandeenye leennu hin dhabee ammaas waan hin ganamaan beeku jecha kaanus wallah kumaa hin dhiisee rafu jira. صباح الخير صباح الخير. Si biraa kutee magaalaa dhaqee hangaa hin dhufu rafuma jirta? Yaa keef akkam akkana hirriba guddatta. Amma kee wallah duraan kee abbaa kaasuun dhabjeeti yaaddu jira laakiin alhamdulillah. صباح الخير يا قلب ماما. Jaaketa kana manumaan amma dhaqee dhufe sanirraa hin biteef agartanii isaa ribaatti hiriiran malee. كيف أنت؟ أنا رحت بقى رحت سوق وبعيد كمان جلست رحت ساعة 2tti kutee sa'a takkaaf nusittiin kute 2tti kutee amma sa'a 5f deemna. Maashaallah dila kana rafuma jira. Silaa akkana si beekee ganama subiin keessa uqa dhaqaame. Galatoomii rafuu baateef. Mukaan dhufu abbaa kee dararuu dhabuu bate. Akkana egaa hordoftoota kiyya. Inshaallah guyyaan isiif wanni jawaaju jirti. Guyyaan isiif kannaa bituudhaaf magaalaa deebuleen ammoo huccumaa fi huccuu qabbanaa kaanusiif huccuu qabbanaa anaa fi asiniifis kana kanaaf biteetiin dhufe hedduullee isin marree magaalaa guyyaa lammataa isiif jeeqanii fi kannaa isii bituu magaalaa deebu hanqa walitti deebinu. مش ضروري باقي galatoomi. أيه أنا بني وأنا جبت زارتون سبيتك كحيتي كان الله لبتي لكن من بين ይቺ ነገራቸው አምጡ ሁሉም እዚህ ላይ ይስጡ። ስጦታ ያመጣ ሰው እዚህ ላይ ይስጡ። لكن ربي يعذبه. كتابة يعذبه. واو واو كتابة أنا جالته مستريان نيجي تكراهل جزء yeroo baay'ee waan barreeffamaa dubbisuu jaaladhuu fi mustariyaa baay'ee naa galatoomii jiraadhu. Hordoftoonni jiraa hedduu fi مستريان لا لا ما مصورة. أيوة. خالص بليسة هنا. Sunis kan adiyyaa lammaffaadha garuu adiyyaa hundarra adiyyaa nagitu yookiin baay'ee jaaladhu waan ta'eef baay'een waan balleessuu fi kana jaalladhu. Hordoftoonni Raahel Tuubii asumaan Mustariyaa yookiin Ummaa Kaanus na galateeffadha jecha kennaa baay'ee na gammachiisuu fi baay'ee jaaladhu gammadee jira. Kunillee baay'ee natti toleera garuu kan akka kanaa natti tolee hin jiru. Kanaaf egaa lachuu baleen isin agarsiisaa jechuudha. አሚና አሚና ህያ ስጦታ የሚያመጣ ሰው ይምጣ። ስጦታ ህያ አምጣ። ስጦታ እየተሰጠ ነው። ሻርፕ ልበሽና ነኝ። ስጦታ እየተሰጠ ነው። ዋው kunis shittoodha. Kunis egaa urgooftuudha. Kanaaf Ummaa Kaanus asumaan ايش اسمه؟ urgooftuu. Akkasii gaafa hordoftoota kiyya kana fakkaata guyyaan ijoollees nyaanninis akkuma agartan kana fakkaata. Saniifuu nu afeeruu wajjin galatoomii nutilleen dhufnee si gammannee waan si finnee akka Kennaa naa kennanii kennaan isaa immoo sababni isaa affeerraa akkuma hin jedhe duraan piraanki isin godhee har'a immoo affeerraa yuutuubarraa maallaqa fudhachuu fi yuutuubni kiyya montaazeeshinii eegaluu isaatiif gammadee tan yuutuubara hundumaa affeeree maaliif maallaqni kiyya bichaa oduu hin ta'in kan yuutuubara hundaati waan ta'eef naafaa jiraatanii yaa galatoomanii tokko faarratti. Mustariyaan waan dhufteef yaa galatamtu. Hadiyyaa baay'ee jaaladhu naaf fiddee baay'ee galatoomii. Baay.